Namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda ammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu diddee duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef. Namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda ammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu diddee duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef. Namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda ammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu diddee duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef. Namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda ammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu diddee duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef. Namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda ammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu diddee duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef. Namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda ammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu diddee duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef.
namni jaalalaan miidhame tokko nama amanuuf baay'ee rakkata. Namoonni duuba isaaniitiin gaarii fakkaatanii eega namatti siqan booda hammeenyummaa isaanii sitti mul'isan, gariin ammoo eega si fakkaatanii sitti siqan booda gaafa faayidaa wahii sirraa akka isaan fedhan sanatti ati of kennuu didde duuba kee deemanii waan baay'een si dubbatu. Cubbuu isaanii dhokfatanii waanuma fedha isaanii waa'ee kee odeessan. Waan tokkon siif hima, dubbataa salphisuun jalmaa callisuudha. Kanaaf ati ofitti amanamummaa qabaadhu. Yoomillee nama san jala deemtee oduu jaraa hin dhagahin. Maaliif beektaa? Ati waan nama sanaa ol taateef waa'ee kee dubbatan waan ta'eef. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa, fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama. Kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'iin wallole guyyaaf halkaniin boohaa. Naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu. An yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu, yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu. Si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenyatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo. Badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii. Jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu, dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa, fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama. Kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'iin wallole guyyaaf halkaniin boohaa. Naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu. An yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu, yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu. Si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenyatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo. Badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii. Jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu, dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa, fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama. Kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'iin wallole guyyaaf halkaniin boohaa. Naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu. An yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu, yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu. Si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenyatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo. Badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii. Jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu, dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa, fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama. Kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'iin wallole guyyaaf halkaniin boohaa. Naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu. An yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu, yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu. Si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenyatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo. Badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii. Jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu, dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa, fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama. Kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'iin wallole guyyaaf halkaniin boohaa. Naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu. An yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu, yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu. Si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenyatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo. Badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii. Jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu, dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu.
Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'in wallole guyyaaf halkaniin boohaa naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu an yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'in wallole guyyaaf halkaniin boohaa naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu an yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu. Daawwadhu si hin quufu ija kee halaalarraa fooliin jaalala keetii fageenyarraa na waama kolfa kiyya siin kolfee gammachuu koo siif qoodaa gaafan si'in wallole guyyaaf halkaniin boohaa naaf hubadhu beekaa koo jaalalaan an siif qabu osoo lubbuu kiyya siif laadhe an sirraa ofuun qabu an yoom si argadhe malee jireenyi koo naaf agabu yoo tinarraa fagaatte eenyufitti na qabu si baree orman baru natti siqi nabsee koo kaayyoof mul'ata kan keenatti himi keessa koo jireenya keenya fuulduraaf waliin deemna lafa fagoo badii kiyya ilaalteen irraa achiin fagaatiin na gorsinaa yoon dide anatu qabaa badii jaalala keessiif hubadhaa har'a booda sin cinqu dogoggora koo duraaf dhiifama naaf godhi lubbuu.